isin utuu taatanii jireenya keessaniif maal murteeffattu? Maqaa koo isinitti himachuun baay'ee natti ulfaata. Kanan dhaladhee guddadhe godina Shawaa Bahaa keessatti yeroo ta'u, barumsa koo kutaa 1-5 mana barumsaa Hiddii jedhamtutti hin baradhe. Kutaa 5 yeroon ga'us namoonni anaatiin fuudhuuf abbaa kootti waraqaa ni ergatu. Haa ta'u malee abbaan koo anaaf akkan ani baradhee doktora ta'uu waan barbaaduuf waraqaa hundumaayyuu ofirraa deebisa ture. Kanumaafis namoonni na fuudhuu barbaadan yeroon mana barumsaa deemu karaarra taa'anii na eeggachuu jalqabani. Guyyaa tokko tokkos abbaan koo mana barumsaa na geessisee deebi'a. Manni keenyi mana barumsaarraa yoo xiqqaate sa'aatii tokko waan fagaatuuf namoonni ijoollee isaanii gara mana barumsaatti ergani. Otoon barumsa koo hordofaa jiruu kutaa 6ffaatti sadaasa 30 bara 1999 mudannoon sodaadhe kun na qunname. Kunis namoonni na butuu barbaadan yeroo nuti mana barumsaatii deebinu laga keessa taa'anii yogguun ani laga ce'u laga keessaa asnatti yaa'anii na butani. Anaa fi hiriyoonni koo na waliin jiran iyya keessaa huunus bakki sun manarraa fagoo waan ta'eef namni nu dirmatu hin arganne. Isaanis ulee qaban nutti caccabsanii daa'imman sanallee na biraa ari'anii na fudhatanii deemani. Abbaan kiyyaa ganda keessaa waan hojjetuuf namoonni naannoo sanaa intala eenyuu akkan ta'e sirriitti na beeku. Namoonni na butan kun na qabatanii lafa dheeraa deemuu hin dandeenye. Kanumaanis isaan keessaa lamni baqatanii na dhiisanii sokkani. Namichi anaan kaa dhimmachuu barbaadu sun garuu irratti hin du'a malee intala kanan gadhiisu hidhee na walii nafe. Yogguun ani karaarratti namoota baay'ee argadhu itti iyyee mucaa na bute kanan qabsiise. Kanumaanis abbaan koo himata irratti banuun magaalaa Bishooftuutti shamarra waggaa 13 butte jedhamuun waggaa 8 guutuutti murtaa'e. Erga ta'een kun uumamee booddee tarii namoonni kun haaloo nu bahu jechuun maatiin koo anaan gara magaalaa Finfinnee deemeen obboleessa haadha koo bira taa'een akkan baradhu na godhani. Haa ta'u malee walakkaa bara 1999 fi bara 2002 isa maddii taa'us barumsi afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessa waan hin jirreef barachuu hin dandeenye. Bara 2001 naannawaa magaalaa Finfinnee magaalaa Burraayyuu taa'een akkan barachuu danda'u natti himani. Haa ta'u malee firan bira taa'ee baradhu magaalaa Burraayyuu keessaa nama tokkoyyuu hin qabun ture. Anis kanaaf fedhii barumsaa guddaa waan hin qabuuf eessuma kootiin mana namaayyuu taa'een hojjechaa nan baradhan jedheeni. Innis haala kanatti baay'ee gaddus kaayyoo koof garuu deemii baradhu naan jedhe. Anis kutaa 6ffaa koo fulbaana irratti mana namaa galeen magaalaa Burraayyuu keessatti barachuun eegale. Haa ta'u malee garuu ammas dargaggoonni naannoo sanaa bahumsa koo fi galumsa koo qorachuun dhukkuba mataa natti ta'ani. Anis yeroo hundaa kaayyoo abbaa koo laalaa waan hin baradhuuf sammuun koo dhimma kanarratti baay'ee na dhiphisee dhukkubsachuun mana yaalaan deeme. Achiis yaalaan yookiin doktarri na wal'aane akkan baay'ee dhiphachuutiin dhiibbaa dhiigaatiin hin qabame natti hime. Kanumaanis foon dheedhii, aannan, bunaa fi shayii yoon dhaabe 2 keessatti akkan fayyus natti hime. Anis haala sababii dhukkubichaa yeroon isa haasofsiisu baay'ees naaf gadde. Qarshiin mana yaalaa qabadhee deemes miindaa koo 1 qarshii 100 qofaa waan turteef kanafe hundumaa doktorichitti naaf dabale. Anis lilmoon 12 waan naaf ajajameef itti deddeebi'een waraannachuu jalqabe. Innis guyyaa 7 booddee hanga manaatti na gaggeessu jalqabe. Kanaan osoo hin jiru obboleessi hojjettuu koo poolisii kan ta'e tokko mana keenyatti deddeebi'a ture. Innis bakka namni mana hin jirretti dhufe sin fuudha malee naan jedhe. Anis mana sana keessatti qofaa koo waan hin tureef wanta gara biraayyuu yoo barbaade raawwachuu waan irratti danda'uuf tole barumsa koo kutaa 7ffaa fixeen na fuutaa jedheen hangasitti garuu na hin hordofiin jedheen ofirraa gaggeesse. Turtii 2 booddee garuu doktorichi sun bilbila manaa irratti waan naaf bilbiluuf sin jaalladhaa naan jedhe. Anis dhimmi poolisii kanaa tarii narratti dhiibbaa geessisuu danda'e shakkus doktorii kana garuu jaalladhee waan hin jiruuf tole jedheen isaaf eeyyamame. Kanaan booddee barumsa koo kutaa 7 xumureen tarii poolisiin sun na rakkisuu danda'a kan jedhuutiin ganna sana guutuu warshaa caammaa magaalaa Burraayyuu keessatti argamu keessatti hojjechuun eegale. Yeroo kanas hiriyoota koo lamaan Qaalkidaanii fi Masarat naannawaa masanarraa dhufan waliin mana tokko gallee waliin hojjechuu eegalle. Anis ganna kana hojii koo ergan xumuree booddee fulbaanatti bakka dhaloota koo naannoo Bishooftuu akkan deemuu qabu murteesse. Kanumaanis konkolaataa yaabbaddeen gara magaalaa Bishooftuutti yeroon imalu hattuun moobaayila haaraan bitadhee fi daftara koo wayyaa koo hundumaa karaa irratti narraa fudhatte. Kan nama gaddisiisu hiriyaa koo doktorii sana waliin hariiroon keenyi guyyaa sanaa kaasee sababa baduu bilbila kootiin walirraa adda cinne.
Kanumanis barumsako kutha saddeti galmain achuma magala bishoftutti barachune gale. Yero kanas ammas dargagge sitokko bahumsako fi galumsako nadawwe ya carrako kana anis yomu mataa afura bafaddin barumsako seiranin baradweden ofitti gadde mana barumsatti nabara hinafu. Bakka hoji yero ndemu dufe narakkisa. Hala kananis wagga tokko guutu hiriya akkan qabu otonitti muti narakkisa dabarse. Hata uti hiriyan ko maskaram guyya tokko odu gaddisisa qabatte magala bishoftu natti dufte. Innis hiriyan ko doktara kan ta'e sun wagga tokko guutu na eega ture afura bilbila ko dabe nama bira akka fuude natti himte. Anis kanatti baay'een ofitti gadde. Anaafi inni hanga kutaa 10 findutti akka na eegu walitti himne turre. Garuu maala godhu rakkoon guyya tokko mobaayilii ko dhabu kan hundumaaf na geesse. Anis dhimma kanatti aarus yeroo sanatti namni namaddee jiru mucaa wagga tokko guutu na kadhachaa ture kanaaf tole jedheen jaalala kan biraa isa waliin eegale. Kanumaanis barumsa koo kutaa 8 xumureen gara kutaa 9tti darbe. Haa ta'u malee guyyaa tokko ammas dubartiin karaarra deemaa jirtu tokko dhufte maaliif mucaa kana jaallatte inni anaaf hiriyaa koo dha naan jette. Anis isatti deemeen yeroon isa gaafadhu eenyudha isheen amma na qunnamsiisi anis irratti waan akkasii raawwadhu naan jedhe. Yeroon anis intala kana waliin wal qunnamsiisu isheenis sobdee akka ta'ee fi akka isa jaallattu achumaanitti himte. Guyyaa ta'es hiriyaan na waliin jiru kun ni dhukkubsata. Kanumaanis intalli kun lallaafaa qabattee bakka jirru dhufti. Guyyaa lallaafaa kana dhugeerraa kaasee innis takkaa hin iyya takkaa ni maraata. Fayyaa fi maraataansaa adda hin beekamu. Halkan ka'ee iyyees bofichi ba'uufi jechuun iyya keessaa kuta. Nuyis akka amantaa keenyaatti sabala geessinee yogguu seexanni irraa iyyuu dubartiin akkas akkasii lallaafaa keessatti qoricha akkasii akkatti gooteettu irraa ni dubbate. Anis dubbii kana ergan dhagahee booddee irraa nan fagaadhe. Dubartiin sun akkas ni jaallatti taanaan anis hin barbaadu ishiif bakka laadhu isaan jechuudhaatiin irraa adda bahe. Haa ta'u malee garuu inni dubartittii sana ijaan argaashiyyuu waan hin jaallanneef sammuusaatti deebi'ee ammas na rakkisuu jalqabe. Anis baay'ee isa jaalladhus keessi goo garuu erga guyyaa sana waan ta'e natti hima. Anis akka inni narraa cituuf dargaggoota gara biraa gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessan kunoo ani isa waliin hin jiraa kanaan booddee anaan hin hordofiin jedheen itti maddus inni garuu hamma ati heerumtee daa'ima godhattutti sirraa addan ba'uu jedhee natti goge. Anis barumsa koo kutaa 9 fixee kutaa 10tti darbus abdiin barumsaa na keessaa citee biyya hambaa deemuun sammuu koo keessatti naa dhufe. Kanaafis akka carraa ta'ee kurriiftuu keessa hojjechuu waan hin argadheef itti fufeen qarshii koo kusachuun jalqabe. Kanaan booddees ofii kootiif nama tokkottiyyuu jaalalaan ittiin siquun qabu kan jedhu ofiifan murteesse. Mucaan sababa koof qoricha obaafame sun garuu baay'ee natti dhagahama. Anis piroosasii koo xumureen biyya Kuweetitti imala koon godhe. Ergan achi deemee booddees feesbuukii waanan fayyadamuuf namoota hedduu waliin haala salphaatiin wal bare. Yeroo kanattis mucaa tokko achuma Saawudi Arabiyaa jiru waliin waliif barreessinee waggaa tokko booddee jaalala keessa seenne. Yeroo kanattis hiriyoota shamarranii qaamaa waliin beekne garuu baay'ee waliin haasonu lama nan qaban ture. Hiriyaan koo kunis hariiroo keenya isaan lamaanitti gonkumaan himiinii yoo isaanitti himte narraa gargar baataa naan jedhe. Animmoo sarraa irraa gargar ba'u miti sa'aatii isaa dabarsee yoonni naaf bilbileeyyuu baay'ee natti dhagahama. Kanumaanis maaliif akkas jettaa jedheen yeroon isa gaafadhu hiriyaa yeroo ammaa dubbii dhageessee namarraa galagaltii naan jedhe. Anis dhugaa seedheen isa nan amane. Turtii booddee anis boqonnaa fudhachuuf biyya kootti deebi'een maatii koo nagaa gaafadhee yeroon deebi'u hiriyaan koo natti jijjiirameen arge. Anis natti jijjiiramuusaaf tarii neetworkiin ji'a shan guutuu biyya waan hin jirreef ta'innaa ilaata jedheen ofii yaaduun dhiifama ofuma koon gaafadhe. Haa ta'u malee garuu hiriyaan koo sun hiriyoota koo dubartootaa lamaan keessaa ishee tokkotti akka anaan sobeena jaallachaa jirutti hima. Maaliif hidhattee yeroo isheen gaafattus amantaan keenyi gargar waan ta'eef anaa fi isheen yeroof malee waliin ittiin fufnuu kan jedhuuniin ture. Anaa fi inni garuu jalqaba yeroo wal qunnamnu oromummaa keenyaan akka wal jaallanne walitti himnee turre. Dhimma amantaa biyya keenya gallee maatii nan murteessuu jennee walii gallee turre. Anis dubbii kana dhagaheen yeroon isa gaafadhu lakkii sobaniitidha anaafsiin gargar baasuuf hidheedhee as deebi'ee na amansiise. Hiriyaa dubartii koo kanas yeroon as deebi'ee gaafadhu lakkii sobeen hidhattee isheenis dhiifama na gaafatte. Anis haalli isaanii kun bitaa natti galus yeroon hiikattaa laatu hidheen calluma jedheen dhiise. Guyyaa tokkos hiriyaan koo shamarranii kun suura isaa imoo jalatti sheerii gooteen arge. Maaliif gootee jedheen yeroo ishee gaafadhu amma obboleessa koodha
jala durimmo hiriya ko ture situnarra fudate nanjette hiriya ko kanas as debisen malif kanadura hiriya katurtennatti nimne jeden yero sanga faddu kana fi durayyu hiriya katane ittinimini kanani sin jedede asnatti debise isalla mangaru lamata ani tapa yokin kumarana ratti tapa ture dubbin anafinni galgala hasone ganama ishef sheri tae naratti kolfa olu anis yeron wanta kanas rit daba faddu laman sani blok goden ofraga gese safuda shamarran kenyi biyam bajiru hanga kanati sharri walirto jenna hadra kisan sodan nu fajiratu haluma kananis ammas biyam ba kisa hojjeta chanjira namiche biye kenya biye london jiratu tokko kara messengeri yotikkate wagala maf akkana fudu barbadu iradidde bisena gafata animmo kanam budde namakamitti yunsi kweden kisa ko murte faddera akkani narajitu daima biya dehen qaba jedenittimus inni garu nadaga dandeni animmo mira jalalako namakamifu ajjesi waninjiru hariro namakamifane yuumun narakisejira hriyan koduri achumatti simbarbadu anannan eggatin jeden isattime bahe harayyu ne eggechajira dubartin qorchalatte fisunille hanga isin walfutanitti ani abdin kutuette nu eggechajirti animmo isatti debiun gaffinatti tae sammunku guyatokko madalli sirri dabde tari namiche londonjiru kana tolejetti tenna kanjedu gaffinatti taa mo hiriyum magarabra namam bekne walin jalqabus nanjeda uf ya ana namatokkuteen bakkasadit trame me oto sintatani jirenye kisanif akkamitti murteffattu abbanko baradwede buti jalana base manavarum satti magalattine ergus animmo kayyo ko dagaddeen biyam bademen yadan bakkasagaltami sagalit trame kuno rakkadetin jira kuyetra nagat kankara akora binanno watu namu mako tishena jalatu annabeti nala ala bagatu shake gari tujinsi kabatu ashama akam jirtu kabjumtu ta fordoftu ta kopi oromiyatu uniform nagaf jalali tokuman bakjirtan hundumati hunduma kisani fiatu echa egan guya ras talaya bulletin kenyu nu fergite kana isinif dubisen kee akka sirana dagifattan abdi guddan sirran qaba barum sa gudda fi akkatti buhartanis homa shakki tokoyin qabu bulletti kenya talaya kana nu fergites gudda galato misin jecha bulonni ko jalatamtonni kopi oromiyatu uniform yada kisan komenti jalata ka kisani fi otu jirenye kenya kisatti halakka sinu mudate malakka gochu qamnu akka komenti jeratti barreistani fi kabajan asumani singa fadda egan bal inatalaya sarati ngankae guya ras yada ko komenti jeratti anis isini fin barreisa hangiyunati daggefachun kanna walin turtanif gudda galato masinin jecha namonni channel kenya faratatan anaduf sinin jenna romiyatu uniform guya guyatin talaya jalala fi sena wanjirenya na barsisu bashannan sisu dandaan isinif qabatte diatti isinille subscribe gochu mati kenya tatani talaya jalala yokin sena jirenya kanke sanistep kanna mabrayo qabatan karalako bilbila kenyat komenti jal kabarat tergamu telegramitin nu fergitani akkanuf koddan walin irratti mariyanne wal barsifnu akkanuf gumachitan kabajan singafacha qopesuf kindesun kanasin walin ture gamachista shomen jedama guyabori qopi garabratin hangolit debrutti nagan turasinin injeda horabula rabbi gudan obsa nafabaisu umnan kabe hofi